Dubaay si dhaqee gadi si deebi'ee kan duute mucaan tun kan dhalatte. Marnaan kan bilchaatan gadi buuse daa'ima sanaa akka itti deemetu beeka jiru. Takkatuu Dubaay nan dhaqaa, takkatuu asii nan deema. Copy link naa godhaa. Takkatuu sheeta nan nagadaa, takkatuu gabaa nan dhaqaa, takkatuu raaskee mana dhaqaa, takkatuu joordoo bakka nan dhaqee hin jiru. Daa'ima tana garatti baadhee olii gadi xos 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 jedhee dadhabnaa nan da'e geessitu. Amma gattaa'ee amma gattaa isan da'a jiru. Ammas har'a ji'i kan koo har'a ji'a har'a ammas nan xanasasa, nan xanasasa. Xumbusaasii tala iluu fudhattee, xumbusaasii Tigisti iluu TikTokera wajjin, jinnii wajjin, shiitii wajjin, Dubaay wajjin, Araaskeemaa wajjin, Joordon wajjin, Chaarjaa wajjin fudhattee gurgaatii hagaltu Dubaayin jira. Ayyo. Mudda itti, mudda itti, mudda itti, mudda itti, mudda danda'amu. Koopoos nagoota fintarneetti naagoo ijoollee. Akkas. Duuti. Gara sana beekatti harma sukkuummannee akka dubartii taane amma. Akka dubartii sana fincaan daa'imaa miiccanna. Gahe! Sharammadne, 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 nu gahe. Sharammadni faayidaa hin qabu ilmoo malee. Hudduu gitichaa goonee surreetti gad danqitanii hudduu hafarsitee shabee shalabee shalabee jennee dadhabne. Shiti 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 ombe daayoo too da'ee gugguduunfatee biyyaa bahee ababade. Ombe dargistoo da'eeti. Hundi namaa warri shiitii gurgurtu, warri buna gurgurtu. የኔ ፍቅር አለሽ እንዴ? ወለድኩት እኮ፣ የእናት ልጅ ሆንኩት። Gift naa kennaa ilmoo cittoo wani እንትና ምንድና ምን ልበል ነበረ? በአማርኛ ልቀጥል። በአማርኛ ልጄ ሞታለች። ወይኔ ጉድ እናቴ haadha gitti haadha immoo haadha TikTokiiti immoo haadha TikTokii hame TikTokii irratti nadi hanmi tapha'u tapha'u takka tapha'u tapha'u takka tapha'u takka anis nan taphadha gubadhe na gubde samuuna kana taphadhu እና ፋይዳ አጣ ልቡ ፋይዳ hin jiru geetaan faayidaa የለም። Surree min qarraa gift naa kennamee jiru, surree min qarraa, ፓንቲ min qarraa, የወንድ min qarraa, ሁሉም ሞክሬ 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 ምን ፋይዳ የለም። የኔ ፍቅር I love you so much። ሁለት ልጅ ነው የምወልደው። ጌታን አመሰግንሻለሁ። ሁለት ልጅ ጠረስሻለሁ። ከዛ ሳልነሳ ነው አሁን የምደክመው። እናቱንና ሰው ለካ ወልዶ ልጅ አቅፎ ነው ዱባይ የሚሄደው። እኔ በፓንቲ ዘግቼ ነው የወጣሁት ከሀገሬ፣ በፓንቲ ብቻ። ሁሉም ልቀምስ ሲሞክርም ብያልኩ ነበር። አሁን ሲወልድ አንቺ የሆነ ኩላሊቴ ውስጥ ተበጠሰች። ልጄ ልጄ የምለኝ አሁን የአረብ መንፈስ ተሰብረዋል ከውስጤ። ምንም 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 ጥርጣሬ የለም፣ ሰብረዋል። ጨቤ ሃሌሉያ ammallee isa cabsu Mikaa'el gooftaan Gabri'eel abbaan koo waan ijaarsa kiyyaa abbaan biyya tanaa abdaan Itoophiyaa airportii san cuftee inshallah beezilaa miti Itoophiyaa keessaa airportii balleessitee xiyyaarri gudduun ol galabatamtee ijoolleen biyya arabaa as galtee dhaltee ilmoo yaa horattee hiyyummaa wajjin jiraanna inshallah. Du'aayitii tuni. Qeebali kan akka gannii horoo, kan akka haadha faaxee, kan akka maakin illee ulfa jedhanaa nyaatu. Bakka hundi biyyaa galee akka dhaluun barbaadan galaa galaa daa galee wuldi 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 isaa inshallah. Abdaari Itoophiyaa tuffee ijoollee biyya Dubaay cuqqaaltee kan biyya Itoophiyaa habantu. Kanaa ta'umne. Amma sa'aatii kanarra hundi keessa galaatii daa. Daa jiru. Amma akkana onneen akkana gotte. Heecoo warri ande qoisti. Heecoo. Faaxuma. Jamiila. Zakiya. Zaakir. Mustafa. Akkamitti deessanii biyyaa baatan? Mana kaayatanii coo. Kan si garramu jechuudha. Lalise. Leello. Waadhaa warri si yaamu kun. Khadija. Gara jabeenya ilma namaa. Seenaa. Eenyu warri jettan kun? Akkamitti dhaltanii biyyaa baatan? Ani amma fincaan fincaa'u manatti fincaa hanga ammaa pooppotti. Galatoomi lubbu, thank you የኔ ፍቅር. Pooppotti fincaa habibti daa'ima too biraa deemuu dide akkatti Dubaayii biraa deemta anchi daffaar akkamitti immoo. Jettee deessee akkatti akka ujummoo muruu irratti si baqaqee deessee akkamitti ba'itti gatta anchi nagarrame barbannaa taachuu. Warruma dubrummaa ba'itti kennuu fi warruma daa'ima ba'itti gateen nagarramaa jira amma sa'aatii kanatti, dhugaa Waaqayyo. Sin dabbaru anchi jette micooni. Isin hin dabbaru jette micoo Wallaggaa sun. Isin hin dabbaru, dhugaa Waaqayyo, akkanatti jettanii dhaltuu dhala qabdi walitti tarsaatanii qaamni keessan baxaxxasamee deessanii yoo harattan immoo lafa keessanii biraa deemtan, dhugaa Waaqayyo hayidabbirishim jechuu barbaadetan. Dabalataan immoo anchi akkatti daa'ima tan ta'e gartee akkattan arrabaan ciniinee yookiin boorsaa keessa kaawwadhee akka ta'e ta'eetti Dubaay isa itti deebi'a malee daa'ima too gattee hin deebi'u. Hin bochine. Lafan kaa'ume foolii too baratte abadaan. Geette! Garuma kee keessa. Oh! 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 Duwwa. Naatti ni nyaatta. Naa booni. Tijji tati yaa booni. Fachi lubbuu shiitiin gurguree dhufa. Gabbisiin shiitii sana hin gurguru. Baraaliin koo gadi bu'ee tap tap copy link naa godhaa. Geetaa maalii baraaliin mana kiyyaa gadi ba'e? Hubbeen na butte. Hubbeen haadhatee butte. Oh! Hamme! Oh! Oh! Gageetti! Eh! Sareen na nyaatte. Bubbeen na butte. Ibsaan hin jiru biyya teenya. Maal bicaa? Hee! Du'an. Du'an. Haadha dhugee birrii na ergitanii waan diaperiin bitaa cittoowwan. Oh. Ollaatti na nyaatte. Hame. Haatee saaxee kan harka hootu. Bubbeen na buttee TikTokiin mataa na dhaabattu. Achu giiftiitii aan dhufa. Harmani ቀደም ሲወሳ እጄ ልታጠብ፣ የኔ ፍቅር፣ የኔ ውድ ነገር፣ ሁሉ ነገር፣ ድንግሌ፣ ፍቅሬ፣ ህይወቴ፣ ሁሉ ነገር። Daa'ima tokko na caalu. Har'aa mucaa kana blockii jala gashi. Har'aa waan tokko hin jedhin. Har'aa blockii jala gashi. Sin fayyadu. Tokko jedhiiti wanta darbe dhiisiiti. Sii galee ani isin irratti nan hojjedha, viidiyoo isinii kan hojjedha ijoollee biyya Arabaa jirtuuf jechuudha. Waan an jedhu takattani hin kuftu, sin fayyisa, hin kuftu. Rabbii jalatti sin fayyisa malee hin kuftu, na biratti. Miidhamtus immoo jechuudha. Ani yoo xinnaate waggaa sadaffaadha kan TikTok irra jiru. Viidiyoo baay'inaan nan hojjedha, waa'ee jaalalaa irratti nan hojjedha, waa'ee jireenyaa irratti nan hojjedha, waan baay'ee irratti nan hojjedha. Beekee osoo hin taane Rabbiin humna isaan alaatiin hojjedha. Garuu kanan sitti himatu, akka dubartiitti hojiidhaaf biyyaa baate, alaamaaf biyyaa baate taanaan dhiirri ati biyya Arabaa teessee si fuudhus hin jiru, ganaa gama biyya heerumtus hin jiru. Sitti namaa dhaggeeffadhu. Ituu heeruma ta'eetiin nutu heeruma ture dursee isin dura. Heerumnee isin immoo heerumtu turtan. Dhiira nuun hin janajjanne hin jiru nuun. Warra isin dura biyyaa baane jechuudha. Baay'ee dhiira haga dhumaatti duukaasofneerra. Sii galee waan tokko waan buufne hin qabnu, arraba cabaa. Intala habaluu jedhama, arrabsamaa malee wanta buufne tokko hin qabnu nuun. Har'a sar'aa namicha kana silkii keerraa xaragii blockii godhi. Yooti blockii goote deebitee dhufa yoo ta'e immoo siimicha caccabsii gatiitii, siimiin birrii 10, birrii 20 caalu biyya Arabaa keessaa, siimii haaraa bitadhuuti jireenya tokko jedhee jammari. Maatiidhaaf isa laatte ittiin gaabbii. Isaaniiyyuu ji'a 9 gadameessatti si baataniiru waan ta'eef, sii gale, baga laatteef, garuu situ seeraan itti laachuu dhiise, kanaaf balleessan isaanis. Maatiin kan kee birrii qabu taanaan ati birriin itti erguun dirqama miti. Garuu immoo ayyaana ayyaanatti birrii 5000 kan Itoophiyaa wayi dammoo birrii 10,000 wayyaa bitadhaa, ayyaanatti hoolaa bitadhaa, maal bitadhaa jedhiiti ergiifi. Gaafa ayyaana Arafaan torbeedha jettee har'a ergitaaf. Iidal Faxir torbeedha jettee har'a ergitaaf. Ayyaanni keessan lama qofaa waan ta'eef ayyaanatti gargaari, kan kanarraa hin gargaari. Of danda'an yoo jiru ta'e. Yoo of danda'anii jiran ta'e immoo gaafa isaan dhukkubsatan birrii xinnoo xinnoo ergiif, birrii Itoophiyaa yoo xinnaate birrii 2000, birrii 3000 xixinneessi ergiif. Kaan garuu of bira kaawwadhu. Accountiin qabdu taanaan rakkoon qabu, of bira kaawwadhu, fi biratti walitti qabati birriin ikkoo haa miillaan ka'een deemu. Jaalalleedhaaf kanatti birriitti laattu. Inni siin fuudhutuu du'aan ka'e birrii kee fuudha malee siin sin fuudha. Amma inni maal siin jedhee, maal gochuu dhuftaa, maaltu sirraa'ee jireenya keenya keessatti? Dhugaadha, birrii asitti argiteen dubartiititti duukaa jiraata. Birrii asitti argite dubartii biraatti hin fuudha. Siin immoo sin fuudhu. Sii galee na dhaggeeffadhu. Ati ganaa haaraa firiishiidha waan tokko hin beektu wanta ati beektu hin jiru miidiyaa kanarra nu miidiyaa irra turre miidiyaa irratti dulloomneera nu gorsa dhageenye biliqqenne malee nun iyyuu meeqa nyaatamne tu gorsa hin qabnu ta'eeti. Sa'atii tirfii qabdutti qura'aana kee baradhu. Siim kaardii keessa har'a jiru iimoo maal maal kana keessa dileetii godhiiti haaraa siim kaardii bitadhuuti konfoormi addisii banadhu waan hunduma isaa haaraa banadhuuti tokko jedhii jireenya kee jammari. Inni ati keessa jirtu sirrii miti. Akka intala durbaattati sirrii miti waan ati godhaa jirtu sirrii miti nama jaalatanii birrii ergu osoo hin taane onnee kennuufi lubbu. Onnee kee dhugaa laadhuufi afaan dhugaadhaan duukaa haasa'ii jaalladhu onnee keerraa hin sobiinii. Garuu birrii miti dhiiraaf kan laatamu dhiiraaf gaafa birrii laatte inni jaan argaa kee hin jaallatu jaan argaa birrii malee. Maalan sitti hima kana caalaa miinti irraan si kaasaa qoy.